السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا ميديا بركة بكجرتن وهندت أقربين أيان عيد الفطر بركمتكم بالبافري ففرتمي تربى فاتين إسنجه جنبر بادا يا أمة إسلاما آو كنان كرامي ديا كناتين دعوت جورت أرقمتن كما نمريد إموت إسلاما مقالا جمات أكنما إسلاما تقوت قمتشو أدان نتلقام ربهم وفقه عيدي أنو قوم sooma nu gaysisee nu soomsisee fixneet umurarra geenyee khitaama ga'u waan irratti gammachuusaadha akkuma rabbinuu jedhu takbiiraa irratti jechuun waan barbaachisu ta'eeti argame. Kanaafuu akhiira irratti maa jedha? walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Akka lakkoofsa sii guuttanuu fi akka rabbiin immoo guddiftanuu fi waan isin qajeelche gararratti. Wanni rabbi irratti nu qajeelche kun والله نعمة وان كان جد أمير على ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون أكربي كيس سنقلتهم في التنوفجة شكرين الرابر باكسة عيدين ويا شكريتي عيدين ويا قمتشم اللي فتن عيدين وان يرو الآن ديبي مناسبة ساقنتها وان اتي ولا لا تقف عيد الفطر أركاني إسلام الرّ صومنا فتامي صومني رمضان كربي وجبسي أمورمي قافجر ختام هارتك النفيل عيد الأضحى ويا عرفة أبتمي وجاجري هجي قدّا وجاجي كيسة هجي جباية متوكو هجتي إيغا كإبودة بورد ماسا يوم الأضحى خنجي جيفا ربي نوما بداس والله نوما بدافن من متى إسلام مي بكا جرتن والحمد لله رب العالمين جدا الله أكبر جدا يا ربي كينيا قدّت قدّني كنساتي بقت النجاي بقى وليد النجاي يسرفوس نانسي نجراتشي نما أيان تشكنا سماتو نما أيان تشكنا أيان فتو نجراتشي ربي نهاتايس ما بيجنا حياتك جراتشو رام همو قامس نانوفني أيان تشكنا جراني وكبجنة حياة بريدو حياة طاعة بربران ربي كينيا تجمن شكري طاعة سوان نوفك إحنا ردك إنسا قلتهم فنو أكست أو ساتيجا أمة كينيا كناف حوي جمن شو قدام تراجعما إذا تشينا نو يونو حوي زمو نجراتي سيا تشينو كي جنني ربي كينيا ولي كرنا أمة كينيا حواس كينيا ورّي أخوانكم إسني جلاجرو هندي أياني عيد جاء مكون أيان عيد الفطر guyyaana namni fixaru jechuudha. Fixir jechuun beektani. Fixir masagal gala fixara musana. Garuu guyyichumatu guyyaa fixiri jedhama. Ganamumaa nyaatamu jalqaba jechuudha. Namni utuu salaata ciidatti hin bahin faxaree ka'ee dhaquutu sunnaadha. Sunnaa Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Faxaree ka'eetii dhaqa isa kana. Ciid al-fixr. Guyyaa faxaruu jalqaba yooma yufxiru naasu jechuudha. Guyyaa namni faxaruu jechuudha. Guyyaa nyaachuun dhuguun guyyaa halaala namaa ta'e jechuudha. guyyaa 29 yookaan 30 erga dhaabbanneen booda. Ciid jechuun walumaa galatti nu biratti akka Islaamaatti kan namni gammachuu keessa mul'ifachuu danda'amu. Salaanii keessatti salaatamu salaata rakaa lamaa duwwaadha. Khutbaan dhaggeeffatamu khutbaan jira. Salaata booda khutbaan ni dhaggeeffatamu. Kanuma ciidni jabaansa. Inni kaan garuu isuman walitti gammannu kan sanuu waliin gadi yaanu kan isa faqiirii keenya zakaatal fixrii fudhatee gammadee ganamasaa yookaan akka kaleessaasaa faqiira biraan minaan geenye zakaatal fixrii qaqqabsiifne miskiina biraan geenyeenaan hundinuu walii galatti gammaduudha. Gammachuun keenya gammachuu maasiyaatii miti. Gammachuu caffaraati miti. Gammachuu sirbaatii miti. Gammachuun keenya gammachuu maaliiti? Gammachuu xaa'a. Rabbii sooma irratti nu gargaaree asiin nu gahe gammachuu shukriiti. Kanaafuu madaalliin ummata tokko ayyaana siitii wajjin madaalama jedhaniiru. Ummanni tokko ummata gaarii, ummata sirriirra jirtu jechuun si maaliin beekama jennaan ayyaanuma siirratti namaa galaa jedhu. Maali jennaan ayyaana keenyatu ayyaana shukriiti, ayyaana xaa'aati, ayyaana gammachuu waliin mul'ifachuuti, wal eebbisuuti, baga keessa waliin jechuuti, wal dubbisuuti, wal gargaaruuti, firooma fufuuti. Kanaaf ayyaanni keenya ayyaana kaanirraa adda.
ayyaana nagummaa, ayyaana tasgabbii, ayyaana keessatti macsiyaa hojjechuun, dhuganii wal rukutuun, wal saamuun, wal arrabsuun, wal irra jechuun wanti tokko kan hin jirre. Yeeqama wayii kan hin qaban. Nagaan uummanni kun maatamni nagaan gadi dacha'ee ba'e. Yeroon isaas yeroo gabaabaa. Fakkeenyaaf salaata ciidiitti ala gadi ba'u namni sa'aatii 12 subbuma salaatee kee 12tti gadi ba'a haa jennu. Kan inni salaatee dirree sarraa dacha'ee galee ol ga'u yeroo sa'aatii 3 yoo akkam dheeres yoo akkam sagantaan jiraate yeroo sa'aatii 3 dacha'ee galee danda'a. Sa'aatii meeqa duwwaa? Sa'aatii 3 duwwaa. Waggaa keessaa Eid al-Fitri sa'aatii 3 duwwaa fudhata. Eid al-Adhaan akkuma kan odanatti sa'aatii 3 duwwaa fudhata. Waan ajaa'ibaa akka inni bareedu madharan ni agarsiisu irratti gadi yaa'uun kanaafuu ma barbaachisaa ta'e Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadi yaa'aa jedhan. Eidii kanarratti hatta dubartiin haydii irra jirtu akka nafneedha. Mushurraan illee akka nafneedha. Mushurraan ammallee girdoo keessa jirtu ammallee kaleessa mushurraa jedhamtu isinuu habaatu jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Durbis habaatu jedhan. Maal jennaan yashhadna al-khayr wa da'wat al-muslimin. Khayrii dhaqanii haa daawwatan du'aa'ii ummata muslimaa dhaqanii halaalan jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu khayrii ilaaluun ni barbaadu. Du'aa'ii muslimaa irratti hirmaatuun ni barbaadu hundi gadi yaa'u qaba. Sabii isaa fudhatee namni hundinuu nagaadha waan ta'eef ciidii akkasitti gadi ba'uu qaba jechaadha. Ammoo yeroo ciidii kana gadi ba'u uffannaa bareedduu min ajmali thiyaabe uffannaa qaburraa uffannaa bareedaa uffatee miidhagee tolee gadi ba'uu qaba. Gammadee gadi ba'uu qaba. Ilmaan isaa gammachiisee gadi ba'uu qaba. Yeroo ba'u karaa tokkoon yeroo galu karaa tokkoon miilaan deemanii dhaquutu moo jaallatamu. Waa konkolaataa yaabbachuu maalirra zahmaa baay'atas waan ta'eef miilaan dhaqanii galuutu jaallatama. Nama fagoodhaa dhufu garuu namni fageenya irraa dhufu garuu fageenyumatti isa dhaabbatate iddoo makiinaan isaas nama zahmaa godhuu hin dandeenye dhaabbatate achirraa yenna fixatee kee du'aa'ii muslimaa irratti hirmaate achi kee deebi'ee bakka sila dhufetti gala jechaadha. Maaliif khayrii kana ijaan laaluun gammachuu diinii kana ijaan laaluun nama danuu fayyada. Hattaa nama amantii biraarra jiru ni gammachiisa. Nama gaarii jaallatu, nama qulqullina jaallatu, nama miidhagina jaallatu, nama amantii biraa ta'ee nizaama islaamaa bareedduu kan ilaaluudhaan maal akkana bareedu diinicha kan diinicha hawwe kan diinicha gammadu wallahi sagantuma bareedina isaa qofaan kana sallame jira. Seenaa qabnu keessatti seenaa dhageenya qabnu keessatti nam tokko maal ajaa'iba beektani nama muslima hin taane amantii biraarra jiraatu. Haa ta'u isa muslimni kun hariinnaa imaamni tokko ittiin ista'uu jedhe qat jedhee saffiitti galee dhaabbate sagaleen tokko kan hin jirre kan faallaan hin jirre sagada tokko guchaa sagadee sanii gadi ba'u kana ilaale inni nama wataadara leenjisu inni nama wataadaraan akkana godhaa gara mirgaa gara bitaatti akkana ta'a ol kaa jedhu ajaja meeqatti dabarsiisumatti mukhaalafaat argama. Inni kun takbiiraa tokko Allahu akbar jedhee qofa imaamni gadi bu'a luuccaa gadi bu'a. Duuchaa holka maan nidaamna kana bareedu kun jedheetu ajaa'iboo islaama qoratuutti galee gara islaamaatu rabbi isa fide. Hattaa nama amantii biraarra jiru akkana gammachuu akkana qaba. Egaa isa muslima ta'e immoo cimina sammuuti gammachuudha. Bakkuma diinii akkanaa qabaadha jedha. Diinii itti yeellaan diinii itti waa tokko sodaa wayiitti sitti hin dhagahamne diinii bareedaa akkanaa qaba jettee kan itti gammadu tokkummaa kan kee kan keessatti mul'ifu. Muslimni islaamummaan tokko jechuun kan keessatti agarsiifu. Kanaafuu daawwattoota keenya ayyaanni keenya ayyaana gaarii nuuf haa ta'u bakka jirtanutti ayyaana gammachuu ayyaana nagaa. Wanni immoo ayyaanni keenya ittiin bareeduun nagaa eeguu keenyaan nagaa namaa eeguu keenyaan nagaa ofii eeguu keenyaan nageenya keenya eeggataa wal jaalala agarsiisaa walii wajjin hiriiraa haala akkasiitiin ayyaana keenya haa ayyaaneffannuu isiniin jedha. Ayyaana gaarii baga rabbi ittiin nu gahe baga rabbi ittiin isin gahe isa dhufuttis nu haa naannessu kan alanaa nurraa haa qeebalu warra qeebalame milkaa irra rabbi nu haa godhu. وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تمساس إسلاما ميديا بركة مدى سربيا كنو بركة كمالي ساتي هوي كرم دكا تمساس إسلاما ميديا